Weena murte. Kan ablee kana ni agartanii mi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya kan baakan addunyaa kanarra jirtu akkam nagaa keessanii arraan tana ani gurraacha Afrikaan dhufeetiin jira. Maaliin dhuftee naan jettanii arraan tana arraan jechuun dubbiin kiyyaa dubbii jajjabaadha. Akkam urjiin tuni jawaala kiyya fuutee namaa kannitti hadiyyaa ani kun nama du'e moo nama jiru if laaluuf anis Ramadaan jettanii Ramadaan akkanatti yoo naan herreera barreessuun baan amboon nama akkatti ilkeenyaa addaaf harkaan dhiisiti. Ramadaan bikee of eeggannaa godhuun saadan keessatti eessatti deemtuu naan jettanii urjii harka ol qabdee kan nama harkaa miti mataa akkana si facaasuun baannanii saadan keessatti akkana godhee laal akkana. Poolisaas naaf akkaataa hunda na qabinati na galaqe gartanii people haa ta'u garuu andiriin malee ableen tuni galtaa hin qabdu. Shuguxinii fudha silaa mootummaan naan dhiiftu waan ta'eef har'aan tana laal Ramadaan an akkanatti isa afaan kaadhee bishaan saamaa kanaan saamii kanaan liqimsuun qaba. Urjii sanuu lafee lukkuu qabdu duraanuu goflaa isii irra numaan godha. Harka kana faa keessa gundhe qashaaf lafee isii miila kana keessa yoon har'aan tana dakkan dakkaa bakkee isiin qalgeeffadhaa uummata keenya. An wanni akkanaa kun na bira yakka waan namaatiin nama rorrisu jawwaala jaanii jawwaala cabaa kana an lafee keessanuu akka birinkilee kanaatti qaa bonuti nama makiinaa dhiitee kombolchu nama makiinaa cabsu miti alhamdulillaahi humna tanaan jawwaala isaaniitis laakkoo laal akka ittiin cabse arraas boruus abbaan fedhe gaafii narraa hin qabu deebisaas isinitti kannuun waan akka jetteettiif deebisumaa hin qabu dandeessanis fudhaa jawwaalli kun olaal. Aamtuu reekas ee deebiin amma diin of update ni cabsuuf hin ta'an nama namaa'u cabsuu hin maalayyaa jawwaala urjiin jawwaala minaamin jette allalla arra bakki isin jirtu dhaquun qaba. Daawwattoota keenya yaa'iin gaa dalagaa keenya waan ta'eef nurra laayinaa maaliif ammas amaluttee jira waan kana if jalaa hambisuu dadhabeetiin amma lafaa ka'e. Yoon hin gartee rafee on na hin nyaatu maaliif yaa'ii dhabee barbaadeen urjii irraa tafarditti milkaa'ee sababa maalitti jawwaala kiyya namaa kannitee akkami kannitti. Akkami kannitti waa akka dhiiga kiyya dhiiga kiyya hurka kiyya jawwaala kiyya moo wallaahi billaahi dhabuun ta'u. Kanarraan tana imalliin kiyya gara eenyutti gara urjii tuubii urjii tumii urjii tuubii urjii tumii akkasittiin tumuu deema waan biraatii miti. Amma gaa fiidiyoo gara manaa jira in tarkaanfadha imaltuu kee imaltuu nagaa rabbi siin hammenya biraa isaanii qabaadhetti miti jawwaala kiyya naaf naaf fidan fiduu baannaan ammaas harkaa fi afaanis walitti bobba'uu waan jiraati maaliif kun jiruuf jireenya keenya waan ta'eef ammaas an jechuu waan biraatii miti akkuma duulana irratti gaggeessuu fedhanitti abbaan fedhe duulana irratti gaggeessuu danda'u maaliif if oowweetiin jira oowweetiin boksiidhaan gaa gaa nama godhu fedha maaliif akkasii wattanii daawwattoota keenya akkuma beekamu an yeroo hedduu takka hojii irratti biizii dha. Akkas maaliif jennaan an jawwaala kiyya urjittis wanniin kanneef yoo isin himuu barbaaddanii waan biraatii miti. Akkuma beekamu an biyya kana keessatti hedduu saamsota hedduudha. Naaqabii hangaan ol deebi'u hojii fi deemaa baatee kana fixeen dhufayyee itti kannee akkaan itti kannee turetti yeroo gartee nu ol deebi'u gaafannaan jawwaala kiyya naa kanne urjii akkana namaa fi kanne maaliif kanne ta'a. Hadiyyaan saahiba kiyyaaf geelee kiyyaaf kanne geelee kee kamiif waan kiyya kanaaf kee kannetuuf kiyya kannuuf keetiin kannaaf kee maal dalagaa naan jette kiyya waan isiin dalaguun isii garsa jechuudha. Maaliif kana dhaabbattanii yoo dubbattanii hedduu takka koometii waan taane barsiisan. Haa ta'u garuu an jawwaala kiyya hanga inni naa deebi'u jeen kasii fuudhallee cabsee ture. Haa ta'u harkallee cabsee waan wallaansaa yoo barbaaddan namaan ergaa haa wallaanan yoo san diddee isiinuu akkatti afaan bantii ganamaa galgala jawwaala kaattee waan na gootu hin qabdu ramadaanis fudhattee eessatti ka deemtu nasbee sii dhabdee tanumaaf tan hedduu urjiin namaaf quba qabuu miti maaliif yoo jettan uummata keenya waan takka firaa hin laaltu. Namni kuni yoo waan kana godhee kana godha hin jettu, akka dhuunfaa si bultii mootummaan taane miyyoon tuni nama xiqqaa. Amma dura yeroo hedduu takka irra lama isinit dabarsaa turre. Akkasuma nuti maaliif jettanii, isinis akka fakkaatu yoo dalagidanis, akka kiyyaatti, akka dhuunfaatti dalagee ture waan kana. Haa ta'u garuu jawwaala kiyya deeftamu deeftu urjii asirratti si gaafadha. Jawwaala kee kaniin cabsee naa kafalaa kiyya naaf kan yoon siin jee asirratti siif hin dhubataa? Yoo kan dhubaatte ammoo nasbeente harka kamiis cabe amma dura, kan mirgaatiin kan bitaatti aan ammaas miillinis akkasumatti cabuu danda'a jechuudha. Kanarratti waan isiniif takka jechuun ammaa yeroon aaree dubbadhe onnee keessaa yeroo hedduu takka biis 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 naawna naawna. An akkas dawwaleen ture galgala kana gaafadhee na arrabsite malee itti dhaqeen jechuun waan biraatii miti. Wanni gara manaa na deebisee ableen sana bulchiisee kana midhaan na godhaati. Yeroo takka hedduu takka warri Ameerikaatu nu dadhabe. Maaliif rabshaa dhiisaa, rabshaa dhiifnu, urjiitu dhiisuu dadhabe. Gubbaarraa samii tana keessa ol baatee kan lafa tana barbaaddi rabshuma. Maaliif akka ta'e naan galle. Anuu durreen duraan ta'a rabshaa kana ni beektan gaa uummata keenyaa na jechuun abbaa rabshanyaa jaamaa shoorkeessaa. Jechuun bitaan mirgaa yoo turte kan firaa deebisu jechuudha. Haa ta'u garuu ani shororkaa miti, wanni hin barbaadu waan biraatii miti. Jawwaala keenyaa deemnaan deebisuu baannaan ammas seeraan isiin dhiyeessuu. Ramadaanis ni beektan kiyyaa amaartishanna akkuma amma dura jennee urjiinis haadha shororkisutti maaliif nama hedduu takka dararaa turte na qofa dadhabde jechuudha. Garee micciir yeroo jalqabaa guutaate lammaffaa dabalamee micciirumaaf akkasuma nama hedduu injifachuudhaan jechuudha. Rabbiin gubbaarra naasa maaliif an nama gartee ni beekan isaanis yeroo takka takka itti hima hidaniimi ittiin dhiitaa akkasitti galaaf jechuu yaan isaaniitis. An garuu waan biraatiin jawwaala kana adeemsu waan irratti laal ramadaanis as malee laal laal ga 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 achumatti akkanas been kaza cal takka bira naman dha'u. Ammaas urjii akka biraan godhu dhalaadha isin tun nama irratti hedduu takka xuqulleen faduu isin garuu qaama kana nyaata akka nama kan isaan soonsi ciniinetti maaliif akka ta'e naan killeen. Mee isin koomeetii irratti maal jettan? Sagalee osoo addaan hin baafanneen daqiiqaa 5 6 ol haasawaa addaan isin illee bahuu baatu fiiduu biraatti addaan isinii baasa. Maaliif jettan, jawwaalli kiyya kiyya kan namaatii miti, namaaf kan namuu hin qabu, hadiyyaa isin kanneen ani kiyyaan bira kaadde waan ta'eef. Maaliif garuu waan kiyya naa kan baanaan arraas borus nasbeensi akka hin baraaramne natti aduun guyyaa harreen bal'aa akkuma yaanii magaalaa sossobaan gurguratan san akkasitti isii gurguree si garsa. Maaliif aduun guyyaa harreen bal'aa kana maalirraa jaamee magaalaa geessanii harricha gurguruudhaaf harrichi kaminnaan aduun guyyaa ni garta harrichi biyyaas bal'aa jeen bal'aannaan kaa duyda kanaa bal'aa gurbaan duydaa bal'a jee ibsa egguu deemu halkan maaggada utaaluu dadhabeeti achumaan achitti akkas. Urjiinis halkan urjiin akkuma jaaniin malee urjii miti lambaa waan qabdu. Maaliif urjiin tasamii gubbaati ni beektan isin hundinuu. Urjiin mee nama ifu moo daaba moo horqii ziqeessitanii boonraa tich warra gad amma afaan meeqaan dubbisan, afaan hin beekne hundaan haasawati. Afaan Ingiliffaa keessaan godhamman isaa tana people Oromoo tiyya agguun haasoo afaan Soomaalii, Ingiliffaa, Amaariffaa qofaan keessatti dadhabe malee waa hunda haasoo hin danda'a. Sanumaafuu urjiidhaan dhaabbadhu waan durrii kannii fi micaan gumaan isaa gumaa fitinaati jaan wallaahi billaahi yookaan akkatti. Maaliif daawwattoota keenya egaa an nama hin tuqu, namaas hin barbaadu ni beektan. Amma dura shoorkaa miidiyaa kanarraa ni gartan. Namni guutuu akka makiinaa namaa cabsaa, guutuu akka maal godhaa, guutuu akka nama hataa, guutuu akka ilmoo isiin faan tagartee duniyaa fi abdiin gatteessanii beektan. Ammaan isinitti kijibu kijibni haa dhaabbatu jechuudha. Dhugaara deemu jiraami lafa lafti bilisoomu jirtu kanaan isin gartee yoo kijibaa fi yaa'ee fi karaa dhaabbachuu yoo lola barbaadde baadurmee haa dheettu, xoollaa haa dheettu, zumbaabee haa deemtu, yoo lola barbaadde asiin karaa Afrikaa Kibbaa kana keenoota kana keessa adeemte loltu, yoo lola barbaadde asiin naannoo Amaaraa, Tigraay, Bana, Soomaaliin, asiin Ogaaden kana keessa asiin maaltu maatu naanisii gee durri jechuun akka isaatti fira mudiira fiin jira ifiin jiraata jechuudha. Durri namni jaamu duraa fi booda nama aadaa fi safuu namaa eegu jechuudha. Maaliif waan namaatti hin balaqu, hin tuqu, hin fuunfatu, hin fuunfachiisu. Sanumaafuu yeroo takka takka maaliin yaadanii beektanii? Namuma kanaa'uu lolarraa dhaabuu barbaadu. Silaa aappiin namatti maraan maraan jiraate an saaxanatti meeshaa faranjoolii silaa baasee nama kana gartee lafaaf hin taane namaaf hin taane keessa harcaasee miti akka nama gartee midhaan hogguu qotee cinqiyyee keessaa buqqaasuun nama gartee akkana fitinaan deemu kanaan osoo rabbiin hin foonneen ajjeesee isaan garsaa qaba. Maaliif an saa tanatti an ifiifuu maraata if hin beeku. Maaliif waan kee tuqanii moo akkamittiin osoo hin danda'u. Kanumaafuu an laal waan bira guratti si qabete laal akkana ga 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 isin godhe. Wal ramadaan fa'aan akka nama gartee aalaa solaatti isa solaate mucaa firaa isaa wanta nati hin du'in harka namaatti urjiin fa'aan keessa mucaa bal'aa waan nyaata dhabe waan nyaata yoo ti maallaqa barbaadde doonii makiinaa bitadhu kottu maallaqaa siif kenna feete nuti dhaba maallaqaa nuti yoo gartee kanaa miti umrii namaa jiraattee laa yoo qiyaamaa inni jiraadhee maallaqaan afee uffisee addunyaa kana jiraachuu danda'a maaliif dhaba maallaqaa hin qabu amma dura. Guys, hufna waan hin qabuuf hojjedhee fidanii beekti. Isin maallaa kana fa'aan faayinii faranjootaa kana faayinii namtolchee kana irraan dalagu. Maaliif sodaa rabbii qaba akkumaan galgala kanaa fi kana hedduu saasoo jiru tarabbii harkaa qaban. Dhugaa beektanii tarabbii namatti isin seenu namni natti seenanii maaliif waan namaan tuqu yakkan xuqne ta namaan kajeeltu yakkan kajeelle. Jawwaallee kiyya jechuun qaama kiyya dhiigaaf lafee tiruu fi foonii fi akkas maal jedhanii somba jechuu isa malee hin dalagu. Jawwaallee kiyya jechuun kanaan haasa'u, kanaan dubbatu, kan hirribaa na kaasu, kana taphachiisu, kana oofu, kana fidu. Maaliif waan takka takka ni beektan. Mobaayilli kiyya baankii kiyya, mobaayilli kiyya qabeenya kiyya, mobaayilli kiyya jireenya kiyya, mobaayilli kiyya utubaa jiruu kiyya, mobaayilli kiyya akkaataa haala jireenyaatti wajjin na jiraachisa. Namni hin beekne hin jiru kana dhaamsa kana nama.